Arkafunia kamjur sudah tu ta Prime Media. Prime Media rau biro kena kapan disinif dia ni rau odu walin under artu dastati. Jal kabarati angga foto odu Kenya senitimna nufana tura. Ogantoni olano nanno oromia fi amara magala bardariti marige gisoni juru. Manni mari bulcinsa magala finfinne yai idilito kufa bara oji sadafa gigisa jura. Honge borana fi gujiti mudati furuf tiye fannon kamule hunda kenna mufiak kakabu ipsami. Aropati ambasadar Russia Vladimir Chizov biyon nemisensani tutan Russia mufachisu irra akka ufkusatan akikachisan. Kunnen anga foto odu Kenyat. Gara abalin odu Kenyat sinjesisna nufana tura. Ogantoni olanon nanno oromia fi amara magala bardariti marige gisani juru. Marichan bodas ipsalatanin halota waktawa nagenya biyarati mariachu kasani juru. Presidenti nanno amara Dr. Yirikal Kafala imma nagenya kan hikamu fi tokumman Ethiopia kan abatu walon gafa ojjenu lajenne waligallira jirani juru. Gariwan shoror kestota shane fi addi bilisumma ummata tigray barbade sufis walon kan ojjetan ta'u ipsani juru. Dinota farra ummatataan barbadesun lammile midan irrange debisanid abu foli galliras jirani juru. Ummatonni nanno lelamenis tasgabbaun tokkumman abbachu akkaqaban amani juru. Presidenti nanno oromia obbo Shimallis Abdiisaan qormanni guddaan Ethiopia fintale yida jechun dubbatani juru. Ummatonni nanno le oromia fi amara Ethiopia kabachisuuf itti gaafatamumma olaana qabus jirani juru. Tokkumma Ethiopias bu'uura jabaarraa dhaabu akka qabnu walii galliirras jirani juru. Iddoowwan ollaatti dhimmoota misoomaa fi nageenyaarraatti waliin hojjechuuf walii galuu obbo Shimallis Himuusaanii FBC2 gabaase. Manni maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee yaa'ii idilii tokkoffaa bara hojii sadaffaa geggeessaa jira. Kantiibaan magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee yaa'icha irratti raawwii hojii bulchiinsa magaalichaa baattiiwwan jaan darbanii dhiyeessanii jiru. Iyyeruusaalem Shimallis oduu kana akka ta'anitti qindeessitee jirti. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee gabaasa dhiyeessaniin dargaggoonni 2024 ol ta'an duula birmadummaa biyyaa taasifamaa turetti makamuun ga'ee mataa isaanii bahachaa jiru jedhan. Akkasumas ogeessonni fayyaa ibbaafur gara adda waraanaatti imaluun gahee isaanii baachuu irra darbanii hojii deebisanii ijaaruuf buufataalee fayyaa 18 deeggarsa taasisaniirus jedhameera. Barattoonni fi barsiisonni 1300 ta'an manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa magaalichaa midhaan maatii dultataa sassaabuus himaniiru. Kutaaleen bulchiinsa magaalaa 11 deeggarsa nyaataa fi meeshaalee gooticha raayyaa ittisa biyyaaf taasisaa turus himan. Hoggantoota paartileen morkattootaa gara aangootti fiduun danda'amus himuun keessattuu sadarkaa magaalaatti kaabinee lama akkasumas sadarkaa kutaa magaalaatti 9 muudamni kennamuu himan. Dabaltaanis hirmaannaan dubartootaa sadarkaa hoggansaatti 32 ta'uu himuun sadarkaa mana mareetti 49 qaqqabus himan. Magaalaa Finfinnee giddu gala jeequmsaa fi shororkeessaa taasisuuf hojii hojjetamaa tures fashaleessuu danda'ameera jedhan. Kanaanis hojii sakatta'iinsa raawwatame meeshaalee waraanaa 850, rasaasa 1300 fi 1014 fi 189, golgituu ijaa dirree waraanaa 88, meeshaalee quunnamtii raadiyoo 84, kompaasii waraanaa 2 fi meeshaalee GPS'n 6 to'annaa jala ooluu isaanii himan. Dabalataanis mallaqni hojii shororkeessummaaf qophaa'e mallaqni biyya keessaa birrii miliyoona 2 fi mallaqni biyya alaa birrii miliyoona 10 qabamus himan. Walakkaa waggaa kanaattis dargaggootaaf carraa hojii namoota 200,000 fi 227 fi 500 uumuuf karoorfame keessaa namoota 200,000 fi 297 fi 100,000 fi 96 carraa hojii uumuu danda'amuun himan. Hojii kaapitaala intarpiraayizii 1,000 fi 514 guddisuuf liqii birrii miliyoona 400 fi miliyoona 49 kennuuf karoorfameen liqiin birrii miliyoona 200 fi miliyoona 69 kennamuu himan. Gabaa biyya keessaattis intarpiraayizoota 1,900 fi 400 fi 78 walitti hidhaminsa gabaa birrii miliyoona 2.9 uumuuf karoorfame keessaa intarpiraayizoota 1,800 fi 100 fi 41 walitti hidhaminsa gabaa birrii miliyoona 3.7 uumuu danda'amus aadde Adaanech gabaasa dhiyeessan keessatti ifoomsaniiru. Ministeerri barnootaa Itiyoo Telekoom waliin waliigaltee galii sassaabuu mallatteessi. Ministeerri barnootaa Itiyoo Telekoom waliin waliigaltee galii sassaabuu mallatteessi jira. Waliigalticha kan mallatteessan ministeera barnootaa Piroofeser Biraanuu Naggaa fi hojii raawwachiiftuu olaantuun Itiyoo Telekoom Firehiwot Taamiruuti.
Sassabingalicha gutumman gutun manneen barnootaa barbadaan kuma tokkoo fi sagaltama yuunivarsiitiiwwan sadii fi kolleejjiiwwan sadii deebisanii dhaabuuf ta'u Piroofeesar Biraanuun himanii jiru. Boruma kanaan qaamolee deeggarsa taasisuu barbaadaniif kaffaltii akaakuu garaagaraa Itiyoo Teelekoom qopheesse aadde Firiiwet ifoomsanii jiru. Manneen barnootaa barbadaan kamiiniyyuu deebisanii ijaaruuf deeggarsa maallaqaa taasisuuf baankii daldala Itoophiyaa lakkoofsa herreegaa 1000 afur saddeet torba 00 shanitti fayyadamuun akka danda'amu ifoomsanii jiru. Ergaa barreeffama gabaabaa hanga dandeettiin hayyameen barreeffama gara 922 erguun deeggarsa taasisuu ni dandeessus jedhanii jiru. Teeleebirriin deeggarsa taasisuufis lakkoofsa teeleebirrii 922 fayyadamuun ni danda'amas jedhanii jiru. Teeleebirriidhaanis biyyoota alaa deeggarsa taasisuuf tajaajila hawaalaa idila addunyaa 0983-16-16-16 fayyadamuu akka danda'amu ibsamee jira. Dabalataanis qaamoleen meeshaalee barnootaa deeggaruu barbaadan waajjira olaanaa ministeera barnootaa kiiloo 4 argamutti laachuu akka danda'an ministeerichi ibsee jira. Hongee Boronaa fi Gujiitti mudate furuuf xiyyeeffannoon qaamolee hundaan kennamuu fi akka qabu ibsame. Xiyyeeffannoo yoo dhabe rakkoon hammaataa yeroo hammaa mudataa jiru caalaa itti fufuu akka danda'u ibsamee jira. Alamaayyoo Haayila Maariyaam dabalatoo oduu kana akka ta'anitti qindeessee jira. Hongeen naannoo gaanfa Afrikaatti erga mudatee kaasee lubbuu beelladoota hedduu galaafatee jira. Lubbuu namaafillee yeroo inni itti addeessaa ta'aa dhufetu jira. Itoophiyaattis naannoo Somaalee fi Oromiyaattis roobni waan hanqatee fi roobuu dideef hawaasni horsiisee bulaa balaa hamaaf saaxilamee jira. Hongee kanaaf deeggarsi garaagaraa mootummaa fi dhaabbilee garaagaraa akkasumas namoota dhuunfaan taasifamus ammas gahaa akka hin taane himama. Yeroon birmannaa amma hin turre dursamee irratti hojjetamuu qaba ture jedhan kaadhimamaan dooktar ikoloojii lafa gammoojjii fi dheedumsaa obbo Mallicha Loojee. Ammas ta'u garuu waan hin dabarreef tumsi xiyyeeffannoo guddaa barbaadu ni barbaachisaa jedhan. Horii dhabee jira sodaachuutti galaa jira. Kanaaf yeroon takka godhu qabu dhugumaadhaan yoo dubbatu yeroo kanaa miti. Ammallee ammoo yeroo hin dabarre rooba gannaatiif ammoo silaama roobii amma. Rooba gannas waan dhabneef hongeen kun oolaan kun uumame jenni sun kagannaa waggaa tokkootiin duuba arfaasaa dhufa. Gurrandhalaa jechuudha. Baatii gurrandhalaa hadhuuf kana expect godhama. Isa sun ifuyyuu ammaan kan gurrandhalaan ga'een gurrandhalaa baatii tokkoon nu waafa. Yoo tolee. Waaqummaan nuunee ganni tokko baatii tokkoon duuba roobeeyyuu horiin almost for more than baatii sagal oli. Naannoo itti hanqinni margaatiif bishaanii uumame kanaan booda baatii tokko turuu hin danda'ane anaaf gaafii guddaadha. Kanaaf eeyyuu kana booda booran keessatti gammoojjii gujii. Baay'ee fi harargee kan keessatti kanaaf eeyyuu yoo tolee waaqummaan halkan eedannaatiif borfannuun roobee bishaan lafa kaa'ee marga lafa kaa'ee margi biqileeti jedhufa malee baatii tokkooyyuu ture ganna saniin gahaanu anaaf gaafii guddaa. Roobni yeroo ammaa dhaabbatee jiru waqtii dhufuttis xiqqaachuu akka danda'u waan raagameef ammas lubbuu beelladootaa fi namaa irratti illee rakkoo hammaataa fiduu waan danda'uuf xiyyeeffannoon itti kennamu akka qabus eeraniiru. Horiyaan dhumatuuf afaan boolla ciisu kana harka horsiisee bulaatiif fuudhanii gara maallaqaatti osa jijjiiranii fi booddeebisanii riistook godhuufillee nama gargaara. Gammoojjii Oromiyaa kan keessatti nama baay'eetti gara horsiisee bulaa baay'eetti cinaan horsiisee bulaa baay'eetti gara hiyyummaatti galaa jira. Hongee uumama kanaadha. Kun immoo baha guddaadha biyya irratti naannoo irratti bardeenii guddaadha. Kan qara duraadhaan iyyuu hiyyummaadhaan jiraatu hiyyummaa. Keessi jiraatan irratti lakkoofsummata kan dabalamedha. Kanaaf bahaa guddataa. Kanaaf tarkaanfiin gurguddaan fudhatamuu qaba. Itti aansees ammoo erga hongeen kun darbe sila wanni hongee kanaan uumamu salphaatti gan 4-5 nama keessan baatu. Imaajin nama horii 1,000 dhabe ganna gama keessatti deebi'eetiin horii 1,000 sun horachuu danda'a itti yaadda. Kanaaf erga hongeen kun darbe waaqii tolee roobee hongeen kun darbellee duuba hojiin deebisanii uummata kan ijaaruu
deebisani hadhaadiyu jiraachuu qaba. Hongeen rakkoo uumaan nuftudha kan jedhan obbo Mallicha hojiilee bishaanii, margaa fi kunuunsa biyyoo irratti hojjechuun murteessaa akka ta'es eeraniiru. Dabalataan miciree yookiin qoraattii lafa dheedumsa horii hedduminaan fudhatee jiru xiqqeessuun marga dheedumsa horii babal'isuun barbaachisaa akka ta'es himaniiru. Horsiisee bulaan horii isaa godaansisuun raanchii horii garaagaraa fayyadamuun yookaan hanga lafti dheedumsaa inni qabu dandeessisu horsiisuu akka qabus eeraniiru. Hormaata beelladootaan walqabatus imaammataa fi tarsimoo keessa galchuun mootummaa waliin qindaa'uun sanyiin horii Booranaa kun akka hin xiqqaannee fi hin banne hojjechuun akka barbaachisus ibsanii jiru. Ministeerri Pilaanii fi Misoomaa karoora guyyoota 100 yeroo itti aanu dhaabbilee mootummaa irratti mari'atee jira. Waajjirichi marii isaa karoorri dhaabbilee mootummaa qulqullina kan qabu bu'a qabeessaa fi kan waloo akka ta'uuf kan kaayyeffateedha jedhamee jira. Karoorri kun gamagama manneen hojii mootummaa federaalaa raawwii hojii guyyoota 100 irratti muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed irraan deebi'a. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed dhimmoonni sirreeffamuu qaban akka jiran akkasumas dhimmoonni dabalamuu qaban akka dabalaman karoorfamuu himanii jiru. Waltajjichaan ministeera deetaan ministeera pilaanii fi misoomaa aadde Turumar Abaataa raawwiin karoorichaa milkaa akka ta'uuf mariin akkanaa bu'aa olaanaa qaba jechuun himanii jiru. Maricha irratti hooggantoonnii fi ogeeyyii manneen hojii federaalaa 22 irraa walitti bobba'an hirmaachuu ragaan ministeericha irraa argame ni mul'isa. Dhaabbanni inshuraansii Awaash ijaarsa hidha haaromsaa guddichaaf bittaa boondii birrii 36,000,000 taasise. Dhaabbanni waldaa aksiyoonaa inshuraansi Awaash ijaarsa hidha haaromsaa guddichaaf bittaa boondii birrii 36,000,000 taasisee jira. Dhaabbatichi waggaa waggaan boondii bituun ijaarsa hidha haaromsaaf deeggarsa taasisaa jiraachuu hojii geggeessaa olaanaan waajjira qindeessaa hirmaannaa hawaasaa ijaarsa hidha haaromsaa guddichaa magaalaa Finfinnee obbo Miziqir Nagaash ibsanii jiru. Ijaarsa hidha haaromsaaf bara 2003 irraa eegalee hanga ammaatti magaalaa Finfinneetti birrii 3.21 ol bittaa boondii fi kennaadhaan walitti qabamu ibsanii jiru. Baatiiwwan 7 darban bara baajataa kanattis birrii 1,100,400 walitti qabamu dubbatanii jiru. Ijaarsa hidha haaromsichaa xumursiisuuf dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa akkasumas hawaasni hundi deeggarsa taasisuu cimee akka itti fufu waamicha dhiyeessuu ragaan biiroo kominikeeshinii bulchiinsa magaalicha irraa argame ni mul'isa. Ambaasaaddar Nabiil Mahadiin gorsaa nageenyaa pirezidaantii Sudaan Kibbaa Tuut Gaatluuk waliin mari'atan. Sudaan Kibbaatti ambaasaaddar Itoophiyaa Nabiil Mahadiin gorsaa nageenyaa pirezidaantii Sudaan Kibbaa Tuut Gaatluuk waliin mari'atanii jiru. Ambaasaaddar Nabiil haala yeroo Itoophiyaa ilaalchisee Tuut Gaatluukiif ibsa laachuun ibsamee jira. Waliigaltee biyyaalessaa uumuuf marii biyyaalessaa hundaa kan hirmaachise geggeessuuf mootummaan Itoophiyaa qophii taasisaa jiraachuu eeranii jiru. Mariin biyyaalessaa geggeeffamuuf jedhu kutaaleen hawaasaa Itoophiyaa keessa jiran mootummaarraa amantaa akka qabaatan kan taasisu ta'us kaasanii jiru. Mootummaan nageenya waaraaf tattaaffii taasisus garee shoror keessaa addee bilisummaa uummata Tigraay naannolee hollaa irratti haleellaa raawwachuu itti fufuu addeessanii jiru. Gorsaan nageenyaa pirezidaantii Sudaan Kibbaa Tuut Gaatluuk gama isaaniin daawwannaa afyaa'in mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasaa Caafoo Sudaan Kibbaatti taasisanii turan yaadachiisuun hojiin nageenyaa daangaa biyyoota lameen irraa akka cimu gaafatanii jiru. Biyyoonni lamaan hariiroo seena qabeessa kan qaban ta'uu kaasuun nageenya mirkaneessuuf hoggansa bilchaataa muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed agarsiisaa jiran kan dinqisiifatan ta'uu ibsu isaaniin ragaan waajjira dubbii himaa ministeera dhimma alaa irraa argame ni mul'isa. Muummeen ministeeraa Abdul Ahmed Al Dibeebaa yaalii ajjechaa namoota hin beekamneen taasifame irraa baraaraman. Muummeen ministeeraa kun kaleessa ganama magaalaa guddoo biyyattii Tiripoolii keessa socho'aa kan turan yoo ta'u, hidhattoota hin beekamneen konkolaataa isaanii marsuun rasaasaa itti roobsuu isaanii himamee jira. Sanaan boodas hidhattoonni kunniin bakka sanaa baqatanii jiru. Liibiyaatti paartileen mormitootaa hangoo qooddachuuf kan morkatan yoo ta'u, paarlaamaan ba'aa biyyattiitti hundeeffame mootummaa tokkummaa hundaa'uuf kaadhimamtoota muummee ministeeraa ta'an irratti sagalee laata jedhamee jira. BBC irraa odeeffanne.
ወዱት ሙራቲን አውሮፓቲ አምባሳደር ራሻ ቭላዲሚር ቺዞቭ ቢዮኒ ሚሴንሰኔቱ ታን ራሻም ፈቺሱ ራ አካውፍ ኩሰተን አኬካቺሰን ረኮ ኡማሜ ሜሻወራና ዋራን ፍሩፍ ያሉ ራ ካራ ዲፕሎማሲቲን ሄኩ ፈልጅራቹ አምባሳደርቺ ኤራን ይጅሩ አምባሳደርቺ ቱርቲ ቢቢሲ ወሊን ታሰኒን አካዱ በተንቲ ሃሎ ተጅራን ኦፍ ኤገኖፊ ብልቺናን ዲፕሎማሲ ፈየደሙን ተዝገቤ ሱመሌ ራሻም ፈቺሱን በላን እሳ ሃማ አከተው አኬካቺሰን ይጅሩ ራሻን ዮሙፈቴ ያዳ ዲፕሎማሲ ጉቱማን ጉቱቲ ዲሱ አከደንዴሱ ኤርጋ አኬካቺሱ ደበርሰን ይጅሩ ፕሬዚዳንቲን ፈረንሳ ኢማኑኤል ማክሮን መሬ ሳቲ ጃፍረቴ ቭላዲሚር ፑቲን ወሊን ታሲሱን ወረሪ አካሂን ታስፈምኒ ዋዳ ናፍሴነን ልጆቹን አብጂኬኑ ኢሳኒ እንደገተሙ Eganda wattu ta Kenya Prime Media ra unu yero kanaf qabanni sinif yanne kanne nangamat sin ordoftan ture qopileen Prime Media kanitifu isawalin yero gari